Wanni nyaatan kun dhiibbaa namarra fidaa beeku. Fakkeenyaaf, namni qeerransa nyaachuun nurra haraama ta'eef, leenca nyaachuun nurra haraama ta'eef jedhan, namni osoo qeerransa nyaate magaalaa keessaa baqatee bosona gala. Bosona gala. Ilma namaatti hin makamu. Allahu. Jaldeessa osoo nyaate namni amala jaldeessaa dhaala. Kun xabi'uma beeki. Fakkeenyaaf, amma warri gammoojjii baay'inaan re'ee nyaata. Kanaaf jarjaraa fi gootummaan isaaniillee akkas. Warri baddaa hoolaa waan nyaataniif gara laafummaa qalbii jiidhuu. Maaliif? Lafti isaanii jiidhaa, warri baddaa qilleensi isaanii jiidhaa. Kanaaf qalbii jiidhaa warri baddaa. Garaa isaanii bishaani rahmata. Warri gammoojjii warri lafti isaanii gogaa, qilleensi isaanii gogaa. Kanaaf hedduu qalbii goggogan. Qalbii goggogan wayita jennu gootummaa qaban jechuudha. Fakkeenyaaf, irra hedduun goototni addunyaa kana gammoojjii bayan. Irra hedduun gootota. Irra hedduun hayyoota ammoo baddaa bayan. Baddaan sabrii qabdi. Wanni sammuudhaan hoogganan sabrii barbaaddi. Irra hedduu mootota addunyaa kanaa taarikii yoo itti dubbiftu, saayintistoota addunyaa kanaa, ulamaa addunyaa kanaa hedduu isaa itti dubbiftu, warra baddaadhaa bahu. Goototni hedduun isaanii immoo warra gammoojjiidhaa bahu. Subhaanallah. Dandeetti Rabbiiti kun. Oromoo wayita mammaaku, ijoolleen aanarra ittiin guddatte ni jarjarti jedhan. Haati gaafa ulfa garaa qabdu biyyee nyaattu, daa'imni isiillee gaafa dhalatte biyyee haadha jedhan. Biyyee haadha. Oromoo mammaakaa beeke. Maaliif jennaan, wanni nyaatan kun dhiibbaa namarra fidaadha. Wanni Turkiin jabeenya qaamaa qabaniif jedhe Ibnu Kalduun. Farda nyaatan jedhe. Turkiin amma manni seenaa keessatti manni isaan ijaaran waggaa 100 fa'a ta'a, waggaa 200 fa'a. Hin kufu. Kanaafuu dawlaan isaan hundeessan. Dawlaan waggaa dheeraa turte gaa. Saniifi 800. Arabni immoo wanti hinaaffaa baay'attuu fi gaala nyaatti jedhanii. Doktor Ayid Alqarnii immoo baay'inaan namni amma gaala nyaatu, farda nyaatu, baay'inaan lukkuu nyaata. Kanaaf amala lukkuu dhaalee ganda keessa deemee wacuu, wal fixuu, waliin nyakkisuu, lukkuu nama haxirii keessa wal waraanti hin garreema. Yoo walitti illee bahuu dadhabde qaawwa wahii argattichi keessa wal waraanti. Amala lukkuu baay'inaan ilmi namaa amma baay'inaan lukkuu nyaata, barbaree nyaata. Barbaree illee nyaata, kanaaf aaraa namni amma baay'inaan beeyta. Yoo xiqquma aare. Barbadaadha. Yoo amma xiqquma aare bara. Silaa namni yoo aare waan arrabaan sirreessuu danda'an harkaan dhahuun sirrii miti. Waan harkaan dhahanii sirreessuu danda'an uleen dhahuun sirrii miti. Waan uleedhaan sirreessuu danda'an billaayaan dhahuun sirriidha. Miti. Sirrii miti. Sirrii miti. Namni ammaa garuu waan arrabaan sirreessuu danda'u dhiisee gara billaatti fiiga. Barbaree nyaata, bakka barbareen irraa dhufte hin beeku. Jasada kana Rabbi lafarraa uume, kanaaf waan inni nyaatullee wajjin uume lafarraa. Nyaata dhugaatiin isaatii fi waan inni ittiin jiraatu isuma wajjin lafaa biqile jedhe. Ruuhiin gubbarraa dhufte samiirraa. Waan ruuhii qallabullee duubaa wahii erge jedhe Rabbi Qur'aana fadiisa. Ibnul Qayyim maal jedhe? Namni nyaata lafarraa biqilu ka jasan ittiin jiraatu kana xiqquma nyaachisee harka guddaa beelessee, xocheessee, haphisee, qallisee, huuqqisee jedhe. Ruuhiin tun jasanni kun waan ittiin ulfaanneef fuutee bararteeni soomsisee, salaachisee, Qur'aana qaraasisee, waan lafarraa biqile kana dhoorgee huba samii dhufe kana qallabsiisee jedhe. Gaafa kana jasanni kun ni hoffata jedhe. Gaafa kana ruuhiin jasada kana fuutee samittiin bararti jedhe. Bakki sun immoo maal jedhama ree? Jannata jedhama. Yoo abbichi immoo qallaba samii ofirraa kute, Qur'aana fadiisa. Qallabuma jasada wajjin lafaa biqile kana nyaachisee, gabbisee, lukkuu itti naqee, juusii itti dhugee, waxii allicaa fi waxii itti jijjiiree, daabboo nyaatee, waa meeqa itti garagalchee, sibiila kaasee, jismi isaa kana baasee, qaamni kun gabbatee, dallabamee, ulfaatee, qallabamee wayita inni guddate, ruuhiin jasada kana fuutee bararuu waan hin dandeenyeef, jasadnummaan kun ruuhii tana fuudhee ardii torba jala taree, وهو النار, inni immoo ibidda jahannami jedhe Ibnul Qayyim rahmatullahi. Akkana lafa kaa'e: وفي الأرض آية للسائلين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Ardii tana keessa dandeettii keenya waan garsiisu keenyedha Rabbi. Ajaa'ib. Gaarri yoo laalte, bishaan yoo laalte, mukkeen as addunyaa jiru yoo laalte, وفي أنفسكم أفلا ترون hin jenne immoo أفلا تبصرون, ija qalbiitiin jasada keessan maan qaraane jedha Rabbi. Hin qaraame daawni kitaaba qaama keessan maan qaraane. Amma nuti lafaayyuu miti, lafeen teennaan hin galle. Rakkoon bara lafuma tanaa dubbisumi, lafeen teennaan hin galle. Gaaf tokko yuunivarsiitii wayitti Rabbi funyaan kana maa gaggaragalchee uumee jedhee gaafadhe nama wayii. Hikmaan isaa, bu'aan isaa, funyaan kun gaggaragalee uumamuu harka baasee namtichi tokko, Rabbi funyaan kana maa gaggaragalchee, hikmaan isaa, bu'aan isaa maaliin jennaan, osoo ol garagalee roobatu itti rooba naan jedhe. Wanti. Lakki, osoo ol garagalee rooba itti inni akka isaatti argateera beek. Dhuguma deemuu hin danda'u namni. Dhugam. Hin dararama. Waa meeqa si dararama. Daawwattoota keenya, haasawuma keessa illee qoosnaa, qoosaa haasaa babbareechuuf kaasukkaara qoosaan gizee tokko tokko.